Qoy booddee si deebisa. Maal as gubbaarra ol fitti. Hidda hidda tanaas. Hidda tanii adda. Surrii keessa. Hararaa danda'u hararaa jala ta'e. Gattaa'i. Gattaa deem jala. Hadha sirraa gad bu'ee ulee mataa keessa kana lama sin godhu. Hidda tanii adda. Asirraa gad buunaan buqqaa hin qabdu. Hin danda'u. Hin danda'u. Akka jettuu abbaa daraartuu? Haati daraartuu? Silkii isaa yaalee inni kina maaliif beeka feesbuukii kanneen hin beeku? Akka jettuun silkii isaallee yaalee na dide. Si faashinii si xaalee jedhiin. Gattaa lakki argamanii dhibba tokko malee oosoo kana qubaattummaa jaarkaan gaafa as gubbatti argamtu gattaa'i. Maashaallah furdattee illee diimattee illee. Hin gaafattama. Nuu kan nyaannu ruuza kanaa miti. Wallallaan argamanii Yoo forsan as tellol. maal yeroo kan kennuti kenni. Kiyya ofii deebisana shamma. Kunoo isin lamaanuu biyya dhaartan hin ba'u. Wanti kun hagan banu hagan tun banu. Wanti kun Achi galee xoroshoo si wajjin nyaachuu hin danda'u jedhiitti. Ani achi galee xoroshoo si wajjin nyaachuu hin danda'u. Akka achitti mataa na gubde sanii miti. Jedhiin ishii hadaraa. Adabamti isiin. Isin amma birrii shanii fida. Sa'a kanarra. Sa'a kanarraa birrii shan shanii fida. Saniin itti aanaan bishaan kana isin ittiin zalaalam waraabbachuu hin dandeetta isin lama. Bakka birrii fida kootta amma isin deema. Bakka lamuu lammataa ittiin deebinaa isin. Atoo mucattiin nana gisee hundaan rabbashta jedhanii wannummaa ati rabbashtuu maali? Eh? Ofiillee isin wanni baratuu qabdan tokko yoo jiraate ka isinii eeyyame amma kana maa fiddan kana maa fiddan kanniin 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 maa fiddan? As. Kun kun amma kun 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 amma kun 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 kan toraabanii kun kun kunniin maa fiddan ka akkanaan fiddanii akkasittu kun maali? Namni mee kana mee maal fiddan kana? Namni hojii dhabeeti miti ka asirra taa'uun mee siraa siraa isin barsiisuun malee mee kana maal fiddan kana kun mee maal maal godha kun? Eh? Amma isin akki gootan sa'a kanarra birrii fiddan malee boru yaalii isaa qabdanii hin dhufina. Eh? Isin lama sa'aatii kanarra akkas godha. Eh? Dura dura birrii fidaa isiniin jedha qaama keessan hin danda'an yoggaa i adabamta isin himeera. Eeshi. Ammallee si sooratalle jaarikaa isin na fudhate. Adabbii qabdan ammallee isin. Birrii 500 fiddan malee boru jaarikaa keessan takka asii arguun qaba. Takka. Sooratalle isin darra isin sooratalle fudhate. Ani simmintoo kana mataa isii adda yaasa. Ila laal ammallee akka. Ee Rabbi. Sila nu maal jennaa isin maal hojjettan jedhan? Inni argatu la angara kee dheesse laal amma natti argatu. Ila kudoo laal. Mee isin kootta as ta'a as akka deebi'a isin mee Anuma. akka deebi'a ta'a isin. Mee mee dhaabadhaa isin. Lakki shumburee sitti tayya. Shumburee sitti balleessaa qaba lakki. Lakki lakka shumburee ati. Odoo asi jala dheesse. Lakki. Bakka nagaa dhufte kaa warri ati bira dhaqxe sun akkami? Bareeda shaggaadha. Akkasiimi? Nyaadhu kaa. Ishee nyaanna. Silkii maashaallah bitatte masqalaa. Een bitadhe. Maashaallah maashaallah. Sii bitani piroogiraamii hundaatti sii guutaniiru. Hundaa imoo ettamoo tiiktook ettamoo feesbuuk ettamoo yuutuubii ettamoo wanni hundaan qaba. Maashaallah adda garuu silkiin. Eshi. Hello. Nagaa. Fayyaa een akkam isin hin beekne. Ah, Bashaadduudha si akkam? Waa waa akkam nagaa jirtaa? Fayyaa waldaa baga jiraattan ka'a. Jireenya akkammee? Bareeda wallahi. Abbaan daraartuu akkam jira? Abbaan daraartuu adda jira maal gaafata? Amma maa abbaan daraartuu faashinii hin xaale? Maal abbaan daraartuu osoo si eegame eebbo? Akkasii? Maa mishaa maa ammoo maan jedhu amma kan nyaannu ruuza kana inni agartaa kinu agartee? Lakki isinirraa bareeda baay'ee gurgurattanii. Akkasiini? Ruuza kana ofi oomnamaa akka gisee abbaa daraartuu bira jiru sanii xoroshoon garaa nurraa kute sasseeta xoroshoof raafuun. Maal gaafatta abbaan daraartuu osoo si eegaa? Amala isaatiifuu eegee hin danda'u hin gaafattaa. Amala isaatiifuu eegee hin danda'u. Walitti duuttee haa Akkasiimi tana idaan godha booddee. Maal gaafatta? Irraa gaafatta maal zuura immoo? Amma rakkadhe maaltu na ga'e waa waan oshoo eegedheen. Inni illee gamanaan durii galchadheetu maal? Akka jettu labbaa daraartuu haati daraartuu silkii isaa yaalee inni kina maaliif beeka feesbuukii kanneen hin beeku. Akka jettu silkii isaallee yaalee na dide. Si faashinii si xaalee jedhiin. Bakka daraartu siin jedhaa? Ee faashinii si xaalee si jedhiin. Footoo si erga isa agartee misanni fa'ii itti agarsiisi. Faashinii si xaalee bilaashumaan keetii jedhiin. Maal jettee hin dhageenye dur? Faashinii si xaalee bilaashumaan keetii jedhiin. Footoo si erga sanni ruuza nyaata. Ani achi galee xoroshoo si wajjin nyaachuu hin danda'u jedhiitti. Ani achi galee xoroshoo si wajjin nyaachuu hin danda'u. Akka achitti mataa na gubde sanii miti. Jedhiin ishii hadara hadara. Anasitti ruuzaan taphataa rakka achitti xoroshoo matakkitti fi rakka dhusan. Ila akkana laa akka ruuza agartee ruuza garaa arsaami. Ee argaara maal gaafatta? Adda maan gaafatta. Lakki adda sirraa bareede. Ee narraa bareede maa kan nyaannu ruuza kana ganama galgala. Biyyi akkam ofii? Bareeda. Maatiin keessanoo nagaa? Eshi bakka. Jabaadhu daraa daraa abbaa daraartuuti naan sana bichaan dagatin. Eshi. Eshi bakka. Eshi. Eenyu siini? Bashaa du'amtee ollaa kenna. Isin isituu bee amma imoo na dawwale. Gisee tokko dhiyooma tana gadduma tana abbaa daraartu bira naa fidii jedhee imoo dawwalee mucaa tokko bira naa fidee bira naa fiduu dide maa silaa galgala sani akka isa boochisuu daan goramaa akka gubatutti. Akkasii. Afaan barataa taadhe daraartu. Ee barataa naama. Nama dhibuuni? Ee akkasumatti maa amma daasbaa dullatti fakkaadhu. Natti fakkaattu kan inni fakkaatta malee. Wallaa. Wallaa. Ani akkas na fakkaata garuu. An garuu kagissi gorsu jaarsatti sanii galuuf hin yaadne ishee. An baay'ee jaaladha be. Hin dabaltu tun jaarsatti galtee ganaa xoroshoo hojii nyaachuuf yaadda? Atta godhadhee mee ka biroollee argadhu isuma kana naa wayyu boodan cubbifama. Hin jira dhiis ka makiinaa qabu jira ka biroo. Meedha hin jira? Kinoo. Ee bamni shaaxee miira akka isaanaa abbaa daraartuu hojii galee maal gochuu xoroshoo Ee maaltu mataa isaa hojii si dhukkubse ganaa. Ee bakka. Haa taa'eetuma beerra ooshorraati iyyuun. Eshi mee eshi lakkoofsa isaa naa kenni. Si kennu? Ee. Laa shuufi hin bareedu? Hin bareeda maal. Laa makiinaa qabaayyuu. Makiinaa kun kam isaati? Ee kam isaati. Raddaati ta'u. Na jaalallee naa ta'e naan jedhee hiriyaa waan qabuuf didee si amma ayyee irra si fuudha. Jetteere. Garuu ka ayyee irraa kana hin barbaadu. Mee yoo xiqqeessuma hin barbaadu garuu waan kaa jarjarsaa kana mee dur isaayyuu hin baradha. Isaan sodaatin garuu si fuudhaan. Jetteere. Yoo raddaati ta'uu baate. Kam isaati sin beeka. Ashii kaa nyaadhu waa. Nyaadhu Ashii. Namichi dhuftee na amma nu bira nu lamaa ol bira nu agartee na nu iyyiti. Haa rakkoon qabu hin loltu. Jetteere. Hin loltu. Ashii kaa. Sila shumbureen birii san kenniteeyyuu. Sila barreeffamni kiyya kun illee akkam akkam. Eefatan. Beerran mataa na nyaatti asitti birrii kennuu diddaaf gisee hunda asitti rakkoo narra uumaatti beerran qooyi abbaa daraartu si dabala. Heloo abbaa daraartu. Eessa jirta silaati? Sa'aa kana kan dhufi yoom dhufe edda kinoo an amma misaan nyaanne beerran mataa kiyya addaan na hiitteeti kinoo jabruure. Ati huqatii hin qabdu qomatii hin qabdu wayiifuu hin toltu. Mee dafii koo bada nama na beerran mataa kiyya na nyaatta siin jedhu. Daddafii atamtama amma dafii koottu. Waan isii haa nyaatu adda waan isii addaa nyaate. Haa shumbureen immoo birri wayiillee hin kafallee barreeffamni kiyya kunillee. Qooma dammaa salphinnaati. Dura sa'aatii torba torba oli galle. Sa'aatii torba torba oli galle. Amma mee sa'aatii jaha fi walakkaa reefu oduu sa'aatii torba hin gahin maa akkana geggeessinaan. Amma salphina. Maal ta'a? Maal amala kiyya hin beektu ati hoo eenyu akka eenyu jedhu amala kiyya baratta. Xiqqaa qaaraani badamma salphinnaati. Mi'a wanta akkanaa qaadhaa jedhinte. Ija maal kana? Qoy ijaan keetii fi kafa dubartiitiin maagineettiin kan kee walirra jira. Maaliin na si qayyadhimtee akkana ija kee ija itti qottuuf? Badabbaa daraartu akka waa amala kiyya duraan hin beeknee maa taata? Badabba salphinna waan ni ta'u waan isinillee salphinni nyaattu uume maal Maaf godhare? ni akka waa amala kiyya hin beekne yoo dubartii argu akka an ta'u hin beektu dura akka waan hin beekne nu taate. Oduu akka yoo ija na waraante maal ana mucattii daaraa malee oduu ija kee yoo waraante maal ta'u? Xaaqa namaa fudhattee ati gadhiifteetuma gara dubartii ilaalta? Moo amala kiyya akka waan hin beekne maa inni abba daraartu maa akka taata sidaati? Amala kana gatii asitti mee tafa dubartii daraan dubaaf tokko qilee baddale dhagaye. Kaasiin jedhe kana dhagaye. Akka natti tolu hin beektu abba daraartu maa akka taata? Kasiin qabate na waan hin qabatin waan. Amma ilaal ila beera as gubbaa irra kunni hundiyyuu ka birrii ennoo bishaanii finne as gubbaan jirtanii haga birrii bishaanii fiddanii koo hin waraabbattan. Kana mana anuuyyuu mataa kiyyaa yaartutu mataan ukkufitee yaartutu furraa loofee as gubbaa dhuftanii mataa kiyya mataa kiyya na hiikinaan. Ka nu isin yaadne ganama tokko guyyaa lama galgala sadii. Malee isi amma jaarikaa torba saddeet baadhattanii waan dhuftanii kana maal godhaa dhuftanii amma kana gannoo kan guddaa kana amma kun jaarikaa lama sadii ta'u maali kana baadhattee asiin hin deemu. Lamuu lammatanyaa innoo kana fidinaallee amma torba salphinaa as kennaa amma deemi gali. Oda. Sa'aatiin kan kennu mate qalama illee as gali. Shumburee birrii 500 irraa fuudhu. Shumburee maal taate? Ati qabdu. Eshi. Hello. Nagaan fayya. Eh amma amma hojiillee argadhe haadiraatu illee loobadhe dhageenye. Eh bee loobadhe amma garuu ooshaa irra na galchanii gahi. Dubartiin bakkee amma mataa kiyya na hiitte amma gubadhe ma. Kunoo amma as gubbaa dhaabatte ol fixxe as gubbatti. Mataan na dhukkube amma maa badaa. Abbaaf madi. Haa? Eshi eshi. Qoy booddee si deebisa. Maal as gubbaa ol fixxe. Hidda hidda tanas. Hidda tani adda. Surrii keessa. Hararaa danda'u hararaa jala ta'e gattaa'i gatta deem jala hadha sirraa gabbu'ee ulee mataa keessa kana lama sin godhu. Asirraa gabbuunaan buqqaa hin qabdu hin danda'amani hin danda'ani asirraa gabbuunaan maraatti. Haadha uummanni jeeqaartan qixaatiin isin irra guddatu qixaatiin ka dur dura illee gisee abbaa hin gadi. Haadha uummanni qixaatiin si guddata kan uumaman dura illee gisee abbaan jeennoora abbaan inni dur illee wal fixaartan. Gattaa lakki haadha uummanni. Gubba isa fudhu malee oosoo kana qubaantummaan jaarsaan beeka as gubbatti argamtu gattaa'ii. Ay abbaa daraartu. Duraati daraartu banam na gubbee haadha oofadhe gadi seente lakki haadha uummanni gattaa'ii. Lakki haadha waan gaddaa haadha mani. Haadha mani gaddaa. Xaabiyaa hin danda'amu yaadin takkittiin namaa mee kottaa tuqa oosoo kan. Oosoo kan. Mee kottaa tuqaan namni goonni takka jabaa. Mee kottaa tuqaadhe xaabiyaa hin galchu walii hin dhadhee xaabiyaa hin galchu. Kai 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 kai. Deema dillee deema. Duura jaarii kan gubbaan deema gara. Deema. Lakki. Addaan ta'an isinii hime hadaraa seera. Xaabiyaa hin galchu walii hin dhadhee. Nuuban ka ishee nuuban orofaan kiyya finatti tammaate malee orofaan kiyya naaban naaban. Ammallee lolu ammallee lolu. Lolu deemnee lolu. Walla lani haadha Yoo forsan as lolu. Maal orofaan kennuti kenni. Kiyya ofii deebitee na shammaate. Kinoo isin lamaanuu biyya dhaartan hin ba'u. Intu kuna hagan banu hagan banu intu kuna kaatu. Achi deema achi irra deema inni irra. Sibiila irra deema. Xaabiyaa isin galchu olii isin. Abbaa biraarti maaltu amma oosoo kana gubbaan fidee mataa na dhukkubsite. Abbaa jee xaabiyaa isin galchu olii dhadhee amman. Hin deetu haadha fadi. Sitti gaadha madiyaan. Sitti dhibba jafi malee osoo kan harkaan dhumnaan of eegi. Maal yara? Kootu kootu kootu. Ee atillee balleessa abdaay. Taa deema waraabbattanii isin deema deema asii. Waraabbattan jirta deebitee waraabbattan jirta deebitee. Deema asii deema. Hin deebitanii warabaan kennuut. Amma bakka ishee waraabbattu. Takkittiin nama addunaan ana osoo kana cufee gala. Amala waraabbadhaa digdammoota asirraa sin ari'a. Qoy amma jaarii afurii kana guurte dhuftee quba naa dha'ee soolii bee qabatte. Abbaan kiyyaa miti bee. Ka'ee nu jire. Ooyidiin laqalaqachuun kun ammoo haadha Safiyaatu natti kenna. Qoy haati Safiyaa dhuftu dhuftu ofi. Dhuftu keessummaa irra jira natti kenna. Amma qaamni tokko doo dhufin jaarii ka takka ala uummata takka horaabu. Ooyidii kan ta'e itti dhiisuu barbaadde. Ooyidii kan ta'e. Seera kamtu baase? Seera kamtu baasee ilaal ilaal. Barbaachisa kana haga birrii qixaadhi. Maal illee dhabdu. Afaan dhaqaa. Sirrii kee lama si godhaa. Afaan kan kee afaan kan kee zibbii itti galchirra. Akka kaasinaa baankii xiqqoo fiidaa sitti toya. Sitti toya. Achirraa si fuudha si kabaja. Asirraa si fuudha. Yoon jabaa taate asirraa nu fuudha ammas. Amma laaltaa miree waraabbadha jechuun godha. Akkasii akkasii mi gidduu raabbatta. Shiika gidduu akka raabbattu osoo laallaa os. Fayyaa qabaa sirrii danda'e guutuu lama si qabaa deemi iyyadhu jedhu. Qoy fayyaa gidduu waan si qabatu. Kana sirraa fuudhee mataa si hima. Qoy. Qoy haga 300 gidduu isin waan adda isin ammas dhaabattanii. Asirraa meechuu warra mataa na gubbee. Gattee ta ta jee. Illee Inni horaamu homaa fi arfanuu horaamu. arfanuu waraabdaa qoy isaa gadi sii bu'aa. Maal kana ija mukee ta'e jaree nyaatti marga oorri. Tana tamanatti dadhabanii lakki sitti sitti bee sitti bee. Homaa fi duula natti hin qabin. Ila laal ummanni ummanni laal maraate. Lakki mataa nan gubee na kun maal godhaa dhuftee amma joogii. Kun olaal kabareef dhiyaatee horaabbadha. Joogii maal godhaa dhuftee si jedhee. Akka boonaree. Ila laal tootaaliin asirra shanii fanni sadii sanii qabatanii dhuftanii afaan takka fuutanii waraabdan. Hoodinnaa ammoo adii hooduu hooddanii jaarii kaa gugurdaa hin kuttadha. Ganama takka guyyaa lama galgala sadii. Kana fudhadhu. Maal nu gooti? Situ seera nu baasa. Bilaan seera situ nu baasa. Anuu isinii seera anuu isinii seera. Seera miti seera miti. Haadha dhuma deebi moo jedhisiisaa jedhisiisaa sittayyaa. Lakki onnonona sitti meelin. Qo'a hin quuftanii. Mee Qo'a. Ana bade ana bade. Eessaa galaarta abbi? Eessaa garaarta? Nan gaafatinne barumsa alatti qabi. Azaaba keessaa garaara. Maal jedhaarta maal jechuu keetti abbi? Ee azaabaa dhufaaraa nan gaafatin bakka. Maal taate? Maal taatee? Waan ta'e nan gaafate hambatamu caame ibiddi na qabate. Mee bishaan wayii jira bishaan hin jiru amma barumsa garaartaaf illee. Ee. Nama haara fakkaata maal taate abbi? Maal na gaafatte batamu caamaa amma kina ooshoo irra ramatu san irratti beerren dubartiin achirra na erganii mataa na fixxee dhafa akkana gootee na qabde. Meetti warra abbaa faaxee takka faa akkana gootee na qabdee na ajjeeftee dhabdee kaduu harkaa ba'ee gale. Maaliif maa abbi? Ilaal haati safii ati haa maata fadii hodhan ol qabatan hoonaadhaaf madii irraa orbu. Haadha raadeetii fadii safii ol qabatan haadha raadeetii safii ol qabatan. Gubadhee mataa na dhukkubee maaree ooyishoo cufee bira gal. Ittiin dhiiftu ree bakka abbi. Dhiisuuf illee uummata nu filate maal eessaan dhiifna? Lakki dhiisi yoo akkana namaan ka ol jirachiisaa jiraatu dhiisi. Inni aduu mataa hin jedhu. Beerran birriin kafalle bakki illee hin jirtu. Boodu baay'ee ilaal baasi dubbisu. Ka kafale birriin akkana kafalame dheerra bahee jira. Ila kinoo haati faaxee hin kafalle. Kinoo bakkee duwwaa jira. Eshi ka biraa ka jalaa kunnima. Maali ka kana waliin jedhan barreeffamni namaan galu situ barreesse abbi. Waa maal ammallee abbaa salphina namatti barreesse. Ila kun raadeedha. Raadeen birrii meeqa irraati? Kun diddama. Isin diddamaan? Eshi isin illee homaan jettu kun yoo Kun kafalame hin kafalame? jiru. Kun yoo wala Kunniin hundi ka jalaa kafalame. kafalame? Mee nama meeqa? Takka, lama, sadii, afurii? Ee nama. Humnaan lafaa. Mormee beerran takkitti haa dhuftee waraabdu meetti warra abbaa faati takka. Dhibba shan haa dhugdu fa eessattu. Najjeeftee najjeeftee na nyaattu na gootee na qabdee. Qoy abbi duraan kinoo yoo dhaqan birrii namarraan guurani isintu guura isintu guuraa moo warra warra isinii ramadatu guura guura jedhe. Maal rakkanne maanu ofii fudhanna birrii ofii irraa guuraarra. Akkami yaada? Akkana aduu kee aduu achirra nu gootee ati itti kenninaanu. Hin banne. Kanaaf abbaa salphinaa torbaan qotatee. Mallattoo akkana aduu achirra nu gootee itti kenninaanu. Inni bishaan nu baasuu ja'a. Naaf kennama bannaan booddee qaaqa. Hello. Naga. Bulchaa. Nagaani. Hara nama takka hin kennan wallaahi nama guddaa himaan. Wanta dubartiin kaattu fudhattanii akkasii akkana oofina akkasii nama guddaa himana turanii keessanii dhugattanii maa. Lakki nama takka hin kenne beerran achirra dubartii achirratti. Achirratti mataa kana dhukkubsee dhibdee achirra ol loltee dhugubannee orofaan oo barbaadan deemaa jedhaadheen malee uummata kallee isaan hin tunneen. Hadhaayyuu babbada bulchiisa bulchaa akkana xiqqoo tana keessaa baastee dhabdena hoognaa irraa na jijjiira. Irraa na jijjiira. Waajjira koottu. Ana bichaa yaamta moo abbaa salphinnaa ree? Abbaa salphinnaa hoo? Nu lachuu jettanii? Isin lachuu jettanii? Eeshi dhufee takka takkaan waan beerraa achirra mataa na dhukkubsaa jirtu takka takkaan isin hima saraasareen. Eeshi. Kun namicha ittiin bilbila mataa na guba. Abbii maal taate eenyu si bilbile? Maal beekan dubartii kana oshorroo sanniin dhaqee malaatti mate kaadhaa sanii bulchiinsa ka dura na ramade santu bilbilee amma enno ennoo koottaadhani biiroo kiyya koottaa nun jedha anaaf abbaa salphinnaallee takka takkaan zarazareetti maan naarraa hin jiran yabbo maa hiyyummaa gubbaa natti taa'aa jirraa nu waan jiraatu alaa qaba amma dhaqee dhufa ati jabaadha asuma ishee. Nagaa jirtu. Nagaa nagaa. Nagaa nagaa jirta. Siraa jira. Nagaa salphina. Fayyaa. Maatii si nagaa. Nagum. Baay'ee abbaa salphinaa wanti bilbilee si yaameefi. Namni dhufee hundi isaaniitu agasii dhufanii himataa jiranii. Nu keessa dabaranii nu dubartoonni ofiyyuu of eeguu hin dandeenyu. Jara sanniin achi fidinaa. Jarri lachuu baalageedha. Abbaan daraartuu illee lolti. Abbaa salphinaa immoo salphinni isaa haaraa miti akka surreetti ofirraa gabbaasee jedha. Yoo barbaade illee waan barbaade namaan jedha. Nama takka akka jedhe achirratti ammallee hin hojjedhe yoo ta'an seeraan hojjedha. Nama hambaa achirratti immoo jaartii guddoo hin kabajjan. Nama xiqqaa hin kabajjan. Yoo seeraan hin dalagattan seeraan dalagaa. Isin himeera kana caalaa. Namni isin namni immoo kan fedhaa hojjetu barbaadu baay'ee fidi. Amma isin hoccanii kan hunda jibbaachiftaniif Hoccanii nan jedhaa taate. hojii hojii jabaa wayii isitti fakkaatina jedhaara. Kana. Hojii hojii jabaa wayii isinitti fakkaatina amma kun. Hojiin kun hojii beerranii akka simbiraa iyyitu keessa nu keessanii sanuu birrii 400. 400 keessa nu keessanii kanallee. Naamee kan 400 san kadhataa. Naamee kan 400 kadhataa. 400. Seen abbaa daraartu. Waliin taphatu jedhama. Nagaa. Baga dhufte atis. Ati immoo ati obsi akka haala amma ta'aa kana sirrii miti. Abbaa daraartu. Wanti amma isin yaameef asitti bootaa ramadamtan irratti birkaa yookiin oshorraa ramadamtan irratti namoota baay'ee qabala mul'u si bataas. Sababnummaan kun ta'eef maali? Namni achirra kasi kenneef nama haa tajaajiltuuf malee nama haa arrabsituuf, nama haa qeexxuuf, nama qarshii achi teettee haa saamtuuf achi sin kennu. Ilaala birri 400 jedhee wanta achirra aduun aduun dhuftuu hin qabdu. 400 kana eessaa fuutanii maal taate jara nama fayyaa qabdan isin? Ana beekamuu duraan akkanuma asin nageenyaanii kadhuma keessanii nageenyaanii taa'e malee waan jaartii jaartii ala na jirti anaaf taa'e 400 jedhee wanta aduu achirratti achi. Amma dhiisati atam ati amma durummaa kan kun bira faarsu tokko illee hin jiru. Na kabajata. Bulchaa gandaas. Na kabaji. Dhageeffadhu. In dalagattee achi hidhattee eega dalagaaf baatee achi hidhatte immoo wanti nama hin kabajneef wanti achirra nama arrabsituuf naamee kan dhufee simata. Ta'uu baannaan xaabiyaa sin dultu. Ila dhagaa takka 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 jira bara ni himan. Ila ittiin murra haadha faatee takka haadha faa qabdee jaarii isaa akka eeyyamanii ganama tokko guyyaa lama guyyaa sadii akkasii naa akkasii eeyyamanii akkasii na himanii akkasii waa waraabbatanii naan jedhanii jedhee ittiin. Ramaddima kana eentu baase? Ka ganama tokko waraabbadhaa guyyaa lama gala sadii jettu kana eentu eentu baase? Ani hin baase. Maa seera akkana eentu baase hin jedhisi. Ila laal na dhagaa bakka jiranitti aangoon bootee jiranitti aangoon qaba baasanitti waan ta'eef bootee jirutti wanti hundaa ofumaa fayyadaman bakka. Seera kana ofumaa baaftee gandaan geettere. Ila meetii mara tokko tokko hin taane ajjeesu gaanii haadha nan duubeni haadha raadiyaatii haadha afumatti addaan argu haadha raada haadha afumatti irra qabu haati raadiyaatii haati raadiyaatii haati haati faaxee ol qabate. Gubadha meetii haadha faaxee irratti gooliin irra qabu baatte. Amma isin amma dhiisa abbaa daraar. Faaxee irratti jiran barbaadu jechuun gubbaa hunda aduun nama jiru qaba. Si jijjiirra. Si jijjiirra. Dhageeffadhaa isin lachuu. Dalaguu fedha qabdan moo fedha hin qabdan? Hin qabu. Atoo. Bifti isin hin namni. Wanni birrii 400 qoraan keenya achiin nu boba'ee gubannuuf jiru. Adii isin himna. Nama barbaaddan bakka buufatuu hin dandeessanii hin dandeessan. Amma ta'u. Wanti ganama sun qorra qorra Dhaggeeffadhu. jedhamee achi Harka natti hin baasin dhaggeeffadhu. Waan nuti jedhu. Amma kan isin jedhu isin lachuu hojiirraan buutan namni biraa qabaleen bakkaa buufatu. Isin lamaan immoo waan nama arrabsitaniif waan nama yakkitaniif xaabiyaa seenuu keessan hin hafu. Qalbuma xaabiyaa seenanii Xaabiyaa seenuu keessan hin hafu. Maal balleessine na hima waan balleessine qof maali dubartii abbaan takkirana Qoomee abbaa si daraartu. kabajanaan jettee koofiyaan irraa fuutan an dhabde hin badiyan. Qoomee abbaa daraartu. Isini eenyuuf hin edda. Dharraan booda nu wanni oolchoo keessa illee eenyuuf hin jiru. Choo. Inni deema. Amma ba'aa isin waa maraafuyyuu. Gamaree nama bira kennee hojjennee hojjennee hin jiru. Hojjennee nyaanna. Qopha. Hiyyummaa keenya. Kana barbaaddan ilmoolee dhuunfudhanii hasaamu.